Abo arra guyyaa eessa teenye bareechinu jimaa kana eessatti qamaana meenuu filadhu. Kottumee akkas deemnee oolmaa bareechina naannoo sana teenya. Ayyee tola hin deemna. Abo sigara tokko isan kai. Muba shi kabbe. Karman qabai. Ara. Kirbiti ne sujira. Qabatte taay. Jirti taas koy. Qabaddu abbe shin qabsiisa. Bettina qabsiisa. Bayna wajtu lam. Otoo kun jirtu eessaa itti tola. Bakki har'ammoo yeroo mammanaa ba'u namittiin tokko muudii koo balleessite dhugaan siibaa walii saamuun beeku waan manni nattaasaa olee zimbi'een bira darbee. Si qabatte asiitiinis. Maalin? Jarittiin kun hin taatu nama qabnaanii. Maal? Maal warra pheenxee qoonxee miti? Maalan beeka walii ishee abbee. Hin taatu fuudhi ishee jarittiini. Ganamu mana lakkafteetti ani har'a too kun hin jiru ta'ee moo kunaa jiraattu abbe. Ay nufte abbe namtittiin isheen ganama kun. Kanaa namtittiin. Ishee sana abbe na qoraa kan oole. Wayne kun gaaf tokko naatiinu konsortii wayi jira jettee si fudheen deema malee naan jetteem. Ara caatii babbareedaan jira moo kan caatii qaammitiidha konsortichi? Otuma achi deeme iyyuu ani kan marraa qabsiifachuuf ana shaama charchichaarra. Deemna kaa waliin. Maal gochaa jirtu obboloota ko? Maa inni? Maal taatan? Muudii koo ganama gana jalaa xollobde. Jireenyi kun hin baasu. Isa. Maal si godha nu karaa isa dhugaatti deebi'a. Bakki nurraa deemi karaa keessa addunyaa isin keessa jirtan kun sirrii miti obboloota ko deebi'a. Jireenyi meetii kan caalu. Gooftaa masinii wayya obboleessa ko. Gooftaa maaltu jira? Maaloo nan falmi hin deebina. Deebi'i kottu. Gooftaa masii wayya karaa dhugaan jireenya isa bara malee hin jiru. Jireenya? Eeyyee karaa dhugaan isa qofaa. Jireenya karaa ilma waaqayyoo qofaa jira. Obboloota ko hin deebina. Deebi'i dhiisisa kanas lafa kaa'i maaloo. Jireenyi dhugaa erga jiraatu maaf hin deebinu? Karaan kun nuti achinarraa deemee baati. Jireenyi dhugaa gooftaa Yesuus jira taanaan. Kottu obboleessa. Kottu jijjiirama sirratti argee obboleessi keellee hin deebi'u. Kottu gooftaan si jaallata kottu obboleessa. Harka kee ol qabi siin kadhadha. Ya mucaa namaa, ya mucaa namaa, ya mucaa namaa, ya mucaa namaa. Hunduu si gatee kan bochuu golaa atin beektu malee harki koo guddaanii alaa si lolaa. Hunduu si gatee kan nabdee firaa atin beektu malee harki koo guddaanii si wajjin jiraa. Gooftaan si jaallata. Karaa dhugaa argatteetta. Saksi ishee sitta fuuftee deemtee deemaa karaa dugda farda siniif haa ta'u. Deema. Kan faana gargar hin baanu takkaallee. Efiraa atin beektu malee harki koo guddaanii si wajjin jiraa. Ya mucaa namaa, ya mucaa namaa, ya mucaa namaa, ya mucaa namaa.
Maal obboleessa koo maa hojii gadi ta'e? Mucaa wayitu na jalaa fudhatee deeme hiriyaa koo karaadha dhugaa jireenyi jira jedhee fudhatee deeme garuu faana deemuu qaban ture amma garuu natti dhiyeera guyyaa. Obboleessa koo gaabbii yeroon fayyinaa ammallee ganaadha hin iyyine. Deebuu yoo barbaadde yeroon fayyinaa ammallee ganaadha. Deebuun barbaaddaa'e. Nan deebi ammayyuu deemuu barbaadeen ture garuu immoo isaan nagatanii deemaniiru yeroon natti dhiyee jira. Kottu yaa obboleessa koo gara isa dhugaa gara isa jireenyaatti nama geessu gara karaa dhugaa Kabadisa kinjatani singagane Yitiri adake garasa koto Midarba mundumto Yitiri adake garasa koto